Irreef gaachanni uummata Oromoo woboon zoonii baa keessatti diina du'aa fi madoon adabee meeshaalee waraanaa irraa hiikachuu beeksise guutuun gabaasa kanaa oduun booda qophii ol maa woboo keessatti is ni dhiyaata. arsii asii aanaa sirkaatti hidhaan sabboontoota ilmaan Oromoo irratti jabaate jaalboree addunyaawwan qindeeffate qaba. Murni Oromummaa yakka ta'e itti mul'ate bilxiginnan waraanaa fi kaabinoota isaa uummatatti bobbaaseen sabboontotni ilmaan Oromoo badii tokko malee qabamanii akka hidhaan dararaman taasisaa jira. ilmaan oromoo moggaasa siyaasaa hidhaman kun bilaala abbuu jiraataa ganda xiijoo labuu baatii sagal abbuu huseen jiraataa ganda xiijoo labuu baatii torba xibba buufatoo jiraataa ganda leemoo fi xiijoo baatii jaa tawil nuuroo jiraataa ganda ilallee walaanaa baatii shan abdunnasir jiraataa ganda ilallee walaanaa baatii jaa Sheek Jamaal ganda leemmoo fi xiijoo baatii torbaa ol hidhamanii jiru. Kana malees tamaam jiraataa ganda xiijoo labuu baatii jaa ol. Gaggoo Abdur jiraataa ganda xareetaa duwwaa tokko baatii jaa ol. Mudhasiit Jiraataa ganda Xareetaa duubaa tokko baatiijaa ol Abdulmajiid Jiraataa Ganda leemoo Xijoo Baatijaa Adamaabbuu Jiraataa Eelaa fi waajii baatiijaa ,Gabree Jiraataa Ganda leemoo Xijoo ibraahim Ibrahaam Garbuu Jiraataa Ganda leemoo fi Xijoo Baatii torbaa ol hidhamanii akka jiran barameera. Godin Arsiibaa aanaa sirkaa gandootaanichaa garaa garaa irraa namoota nagaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jechuun qabanii kan hidhan waraanni fi kaabinoonni bilta namoota kana mana murtiitti hin dhiyeessine. ilmaan oromoo gandoo ta'an asirka irraa qabamuun buufata poolisai hanichaa magaalaa gobeessa jiru keessatti dararamaa jiran kun turtibaatii tokkoo wan gabaati sagalii kan qaban ta'u odeessi madden arraata biyolees oromiya on asirka irraa arganne ni adeessa. murni binciken nagodina buwnan bedellai buddhista magaala bedellai keesatti baayye nama galmeessa jiracun barame balina safjal murni ummatni oromoo inati amma an irratti fincalu fi. Jole, isa sakaiyar da ta kākasu ɓan ƙasa masu ɗace su don da ajiyar shakubilsukin nan. Kulcimta magaalaa beddellai keessatti miseinsota maatii galmeessu egal jira. Gareen Fashist pp Ummatan Oromo irra amantan hinqabne kun, Magaalaa Beddellai Gandoota Magaalatti cufa keessatti kabin noto isa babbaase, mana-mana irra deemsu sun miseinsota maatii mekka akka qaban, dhiirar umri 18 oli mekka akka jiran, samni isaani ma lakatse. Yau meka ani aci jiracu akka egalani fi? Godina kam irraa akka dufan gaafachuun ɗengada sadaasa 16,2022 irraa qabu irra gaafu na anachar jiru. Kayyon ergamto ta Kolela Abiy Ahmad, ganama barin ke nama ke sade ma ni funanan kun misensota maticha ke sa namne toko kapso hitan non gege fa majuru tede me kan dabala yote gafa taman misensota mati accitti afi akate etu dubba tama mati kesajran esa olan e sa mani malif akade man umatin jedu mati yero yero genda isani fi fsa kenon dir kama akate ka binot majuru erga goti warane bil summa romo wa bon bi kodina bunno beddelle ke sa fi fudate edina duafi madun adabun akasumas ana ke sa barak bod amantaa kan dhaban xomboroonni sirna meliinik akkaataa itti sochii qabsoo bilisummaa oromoo daangeessan irratti hojjechaa jiru hojii ragaa maatii funaanuun maaticha to'achuu bulchiinsa magaalaa beddelee keessatti eegaleen gara aanota godinichaa cufatti gadi buusuun hojjechuuf karoora baasaniiru haa ta'u malee karoorri miseensota maatii to'achuu fi gosa kamtu bakkichatti baay'atan akka siyaasa isaaniif mijatutti uummata bulchuun qabsoo hongeessuuf barbaadame kun. waggaa sadiin duras godina qellaa fi gujii keessatti geggeeffamus

sirnicha gananii wabootti harka kennachuu itti fufanii jiru. Ilmaan Oromoo sirna baaramaa fi cubbamaa kana jibban shan kaleessa sadaasa kudha torba bara lamaaf godina qalleen wallaggaa bulchiinsa magaalaa dambidoolloo mooraa poolisii federaalaa buufata xiyyaaraa keessaa hawa AKM shan rasaasa AKM dhibba boombii afurii fi hidhannoo waraanaa shan fudhatanii sirnicha ganuun wabootti harka kennatanii jiru ilmaan oromoo kunneen poolisii federaalaa ta'uun osoo hin beekin sirna uummata oromoo balleessaa jiru tajaajilaa turuu isaaniitti uummata oromoo dhiifama gaafachuun waan qabsoon oromoo gaafatu cufaan lubbuu isaanii osoo hin qusatin cinaa akka dhaabbatan dubbatan. Akka poolisoonni kun jedhanitti sirnichi sirna oromummaan akka dagaagu fedhu osoo hin taane Oromoon eenyummaa isaa dagatee akka Itoophiyaan of faarsuu kan jajjabeessuudha jedhan.Kana ta'eef sirna lafee Oromoon Itoophiyaa utubaa Oromoo balleessuuf hojjechaa jiru kana gama kamiinuu tajaajiluu dhiisnee irratti qabsaa'un fonqolchuu waan qabnuuf ilmaan Oromoo meeshaa diinaa baattanii sirnicha tajaajilaa jirtan meeshaa keessan qabattanii gara gooticha waraana bilisummaa Oromootti akka harka kennattan jechuun dhaamsa dabarsaniiru. gara sadii sadi ajjeesuun tokko irraa qaama saalaa yoo muran dubartii tokkos madeessan jaalhawwi maamul waan qindeeffatte qabdi. humni faashistii fi argamtoonni koloneel abiyyi ahmed diinummaa ilmaan oromoof qaban ifa baasuu kan eegalan bubbuleera waggoota dheeraa dura dubartii oromoo irraa harmi muramuu fi dhiira oromoo irraa qaamni saalaa muramee ajjeefamaa turuu kan seenaan dhalootni kun arga irra deebiin arguu kan eegale sirna kana keessatti. faashistoonni kunis haleellaa waraana bilisummaa oromootiin kufaatii isaan irra gaheef haalu baay'insa uummata nagaa irratti raawwachuun amaleeffannaa isaaniiti haalu baay'insa kanaan uummata walitti qabame yoo arganii fi magaalaa keessa yoo ta'e dirooniin rukutu lafa kanaaf hin mijanne yoo ta'e mana mana irra deemuun ajjechaa sukkanneessaa raawwachaa jiru. guyyoota arfanif lixa shaggara aanaa amboo ambo gandota dikii fi kifi birbirsaa lola lula fashiston waraana bilisummaa warane waliin <-ihunting> godhaniin walin jabaa aguggachuuf dirqamanii waan turaniif aarii kanaan aaloo baheensa uummata nagaa irratti raawwachaa jiru. Halu makanan sa dasa kudashan lama ganda tule dargaggoo lama rasaasa itti roobsuun na dargaggoonni kunniin araarsaa lammaa fi arar salam mafi abu shek asakan jet ta dergagota kanak qabani reba ofana ofun ganda diki lafa lolli tay ula kurupetti ajjesani gatan mati dergagota kana birmachu fi re fakasu walit ganda dikitti hidani jiru Karena male sada aja kumalamaf kuma lama lama ganda diki bakka adda diki qallo jedamutti dubarti shibre ayela jedamtu mane sheke satti rasasan rukutun du'a fi jirenya giddu jirti Adda Shibirree Ayyalaa haadha ijoollee torbaa yoo taatu manni yaalaa gandoota baadiyyaa keessa waan hin jirreef akkasumas magaalaan booda kan yaalamuuf sodaa nageenyaa waan qabaniif yaala tokko malee mana isaanii keessatti rakkachaa jiru. Sadaasa kudha sadii kuma sa'a booda dargaggoosin taayyoo nagaraa rasaasaan harka isaa keessa rukutuun erga qabanii gocha ammeenyaa qaama isaa irratti raawwatan qaama saalaa isaa erga muranii qaama isaa hundaa cuubeen uranii qalanii gatan. Gireen fi nama kanaa bosona keessa bulee sadaasa kudha afur galgala uummanni dhokate erga kaasee firri osoo hin dhufin bakka awwaalchaallee hanqisanii halkaniin namoota muraasaan awwaalachuu maatiin Arraat biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Dargaggoon kun nama hariiroo siyaasaa tokkoyyuu hin qabne maatii fi ollaa isaa keessatti amala qabeessa akkasumas nama safeeffataa ta'uu maatiin ragaa bahu. Kana malees faashistoonni kunneen manneen qote bulaa Oromoo irra deemuun balbal cabsanii saamicha raawwachaa jiru. Namoonni nagaan minaan qabamee waan hidhamee jiru fayyaa tugalaa fi du'aa tugalaa uummatni yaaddoo cimaa keessa jira. Sodaa nageenyaatiif midhaan sassaabbachuu akka hin dandeenyis jiraattonni himuun roorroo nu irra ga'aa jiruuf nama nuuf birmatu dhabne jechuun jiraattonni ganda sadanii yaada isaanii dabaluun ibsaniiru. Godina illaa abbaa booraa keessatti kaabinoota jibbiinsa oromummaa qaban aanaalee irratti bobbaasuun uummata dararsiisuun itti fufe Uummanni Oromoo goleelee Oromiyaa mara keessa jiraatan erga mataan naftanyoota Abiyyi Ahmed aangoo siyaasa Impaaritiitti bu'aa siyaasaa qabsoo Oromoo butuun ol bahee as malee nagaa fi tasgabbii argee hin beeku. Murni sababoota garaagaraan uummaticha dararuu aadaa godhate torbee kana kaabinoota godina illaa abbaa booraa aanota godinichaa cufatti bobbaasuun ilma Oromoo waltajjii. hidhaa fi saamichaa waraana bilchaqinaa waliin qinda'anii boosisaa jiru aanota karoora hiraarsaa bilchaqinaa rakkachaa jiran keessaa tokko kan taate aanaan daarimus uummanni aanichaa kaabinootaa fi waraanaa bilchaqinaa ba'aafi gala rakkatee maqaa waltajjii akkasumas ijaarsa garee seelidii baasuu fi daandii idaamu jedhuun hojii dhaabee waltajjiin qoramaa oola. kaabineen godina illuu abbaa booraa aanaa daarimutti ramadamee uummata oromoo dararaa jiru kun bulchaa aanaa aallee kan ture aandoo aaleem kan jedhamu yoo ta Miidhaa sabboontota Oromoo irraan ga'aa tureen itti gaafatamaa waajjira ispoortii Godina Illuu Abbaa Booraatti guddisanii amma ammoo dirqama jibbiinsa Oromummaa fudhachuun uummata Oromoo aanaa daaremuu waraana bilsi kennaa waliin ta'uun reebaa fi saamaa akka jiru maddeen Arraata Biyyoolessa Oromiyaa Godina Illuu Abbaa Booraa gabaasaniiru. Kan dhagaa'aa jirtan oduu raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa irraa isinif darbaa jiruudha.Godina Bargee Oona Malkaa Bal'oo keessatti. maallaqa namoota lola kaabaa irratti du'an jechuun dirqeen uummanni akka kaffalan gochaa jiraachuun dhaga'ame yaan muteessaa bantii dabalata qaba. lola kaabaa impaayeraatti digiraay keessatti gaggeeffamaa ture irratti ilmaan oromoo humnaan qabee du'aa fi qaamaa irrisaa kan turee fi qabeenya isaanii lukkuun osoo hin hafiin irraa saamaa kan ture bilisiiqinnaan amma immoo namoota ajjeefamaniif fiipeenya isaanii uummanni akka kaffaluuf maallaqa dirqisiisaa jiraamu. gocha kana torbee kana keessa godina baaraa argee mana malkaa halluu ardaa tokkummaa fi makkanni isaa keessatti uummata waltajjii waamuun maallaka deggersaa namoota irratti lubbuun darbitee akka qopheessan dirqisiisaa turan. Araddoota lamaan kana keessatti kaleessa sadaasa kudha torbaan barakumaa lamaafi digdamii lamaa irra deebiin kaabinoota uummatatti bobbaasuun akka kaffalaniif doorsisa cimaa geggeessaa turan. Kana malees guyyuma kaleessaa kana hawaasa konkolaataa qabatee gara gabaa ardaa bareedaa deemaa turan. konkolaataarraa buusuun imala dhorkanii oolan erga guyyaa deengadaasaa daasaa kudha gaachani bara sirna jechuun magaalaa aanaa malkaa balloo yaajaa keessatti eebbi taasifame namoota daandii gubbaa fi konkolaataan deeman sochii dorkuun uummata dararaa turuu maddeen arraata biyyoolessa oromiyaa gabaasaniiru. guddinni xaarargee onoota garaa garaa keessatti ergamtoonni pp manneen ummata gubbuun qabeenyaa saaman. Bal'ina saaf jaanni monaa Faayisaa. Murna gabroonfataa irraa ergama uummata mankaraarsuu fudhatanii kan bobba'an, waraanni fi kaadiroonni sirnichaa, godina lixaa argee ona ciroo keessatti, waraan bilisummaa Oromootu isin keessa jira jechuun manneen uummataa gubuu fi qabeenya uummataa saamuu jiraattonni dubbatu Sadaasa kudha jaa kumlama fi digdami Ciroo Araddaa Ijaafaaraa fi Araddaa lugoo Baceessa keessatti manneen uummataa soddomii lama gubachuu jiraattota irraa har'aasni biyyoolessa Oromiyaa odeeffateeramu. Bifuma wal fakkaatuun sadaasa kudha aanaa Odaa bultum Araddaa Leeqee Isaa Saqiraagaa fi obii keessatti manneen digdami torba akka jiraattonni jedhanitti adda-durummaan gubaatii manneen uummataa fi saamichaa kana irratti bobba'anii kan jiran poolisoota humna addaa oromiyaa yoo ta'u kan raawwachiisa jiran kaadiroo ta'anichaa ta'u jiraattota irraa ragaan argame ni mul'isa. murni bilti qinnaan waraana sa'a gara lixa oromiyaatti guuruu itti fufe jaannatoo lammii dabalata qaba. murni abdii kutataa bilxiqinnaa afaan qawween diddaa uummataa ukkaamsuuf waraana baay'ina qaban marsaa biroof.

Karena males guyu makalesa, kalesa, kongkulatun nihid dun warana feani dan diadama fi sultan, f'nf'nne se akajiran baramejram. mejiram. Murne bel tegenak awek-awek tude bisa jejun, parlema iratikip tata darbe irgadub warana bilusumma oromoti bifaran an dula banejiram. Murne rakosi asa oromia kesajuru, karena barbaci sun furuin barbane, turbe darbe litashaggar magala ambok kesate, warana hidumina kabu buset runisa, tamam.